والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. الحديث السابع: عن حمران مولى عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنهما أنه رأى عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء بفتح الواو، فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، يعني في الماء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Hadiisni torbaffaa ahaadiisa cumdaa keessatti argamurraa Xumraan irraa odeeffama. Xumraan binu Abaan binu Khaalid jedhaniin. Xumraan مولى عثمان بن عفان رضي الله عنهما. حمران كن مولى عثمان، عثمان ilma Affaantu bilisoomsee jechuu. Inni garbicha, mawlaa jechuun bilisooma. حمران كأنه حمران بن أبان بن خالد، ثقة من التابعين. حمران كن تابعتوتا الراي جرانين زمن نبيين دكمني، من سبي عين التمر. عين التمر duula jedhamtu keessatti achii booji'ame. أعتقه عثمان، عثمانtu bilisoomse. Eegana Xumraanii kan مولى عثمان wanni jedhaniiniif bilisoomaa Cusmaan ka Cusmaan ibnu Affaan bilisoomse jechuu. فتحول إلى البصرة ومات سنة 75 رحمه الله. Eegana Basraatti galee du'eedhan. Duuba achi duubaan hijiraa irraa sana 75 رحمة الله عليه. Kanaafuu Xumraan, Xumraanii ilma Abaan ilma Khaalid, taabicin, مولى عثمان بن عفان، bilisoomaa Cusmaanii ilma Affaan. Cusmaanii ilma Affaantu bilisoomse Xumraanii kana jechu، رضي الله تعالى عنه. Cusmaan ibnu Affaan beekamaa, namuun beekare. Cusmaan binu Affaan رضي الله تعالى عنه. Cusmaan manaaqiba isaa irra qaraanaa jira. Cusmaan ibnu Affaan بن أبي العاص بن أمية بن عبد شمس بن عبد مناف، يجتمع مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في عبد مناف. Rasuula eessaan itti deebi'a Cusmaaniin kun? Cabdi Manaaf irratti walit deebi'an. Cusmaan ibnu Affaan rasuulaan achitti walit deebi'an. أسلم قديما، nama jalqabatti islaamay. Cusmaan ibnu Affaan harka eenyu irratti islaame jenna? Eenyuti islaamummaatti isa yaame gaaf dura? أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. عثمان بن عفان أسلم على يدي أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنهما، وهاجر الهجرتين. هجرة lachuullee bahe jedhan. Cusmaaniin kun hijiraa lachuu Makkarraa Habashaatti as, Habashaarraa ammallee gara Madiinaa. وتزوج بنتي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dubra rasuula illee lama fuudhe jedhan Cusmaaniin kun. Cusmaan ibnu Affaan Ruqayya intala jedhamtu fuudheetu yoo dura gaafa Badrii jalaa duutee, Badrii wanni inni ooleef isiitu dhukkubsateedha. Cusmaan ibnu Affaan Badri hin dhayne. Eegana eenyu kenneef rasuulli achi duuba gaafa Ruqayyaan sun jalaa duute? Hayyee, Ummu Kulthuum jedhamtu kenneef rasuulli عليه الصلاة والسلام. Sunillee jalaa duute, xiqqatu waliin turanii. Adoo ta sadaffa'aa naa taate ammallee hin kennaaf jedhe Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Dhinnuurayn, saahiba ifaa lamaanii jedhaniin Uthmaaniin. Dhinnuurayn, dubra Rasuulaa lama fuudhe, saniif abbaa ifaa lamaanii jedhaniin, radiyallahu ta'ala anhu. وولي الخلافة بعد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عمر duubaan namni shuumamee muslimtoota mangistii tahee bulchu isa. وقتل يوم الجمعة، gaafa jum'aa ajjeefame. Uthmaan ibn Affaan harka namaatiin du'e hin beeytaniim, akkuma Umar. وقتل يوم الجمعة ل18 خلون من ذي الحجة، baatii hajjii tanarraa bultiin 18 ka dabarte guyyaa jum'aa ajjeefame. سنة 35 من الهجرة. Isaa qur'aana qara'aa jiru akkas irratti ajjeefameedhan، رضي الله تعالى عنه. Isaa sooma qabullee in jedhan, rabbii isaa bira fure sooma san. ومولاه حمران بن أبان بن خالد كان من سبي عين التمر ثم تحول إلى البصرة، احتج به الجماعة وكان كبيرا. أكنا kanaaf Humraanii ilma Abaanillee garbicha Usmaantu bilisoomsee. Usmaan kanaayyuu أنه Humraaniin kuni رأى argeedhan عثمان رضي الله تعالى عنه. Usmaaniin argeedhan. Eenyu? Humraan ibnu Abaan. دعا Usmaanii kana kayaame بوضوء، bishaan naa fidaa jedhee. وضوء yoo jenne، بفتح الواو، الماء الذي يتوضأ به، bishaan wudu'aan godhatan وضوء gaafa jedhan. وضوء jechuun، بضم الواو، وضوء jechuun hubnoota wudu'a afran tana dhiquutu wudu'a jedhama. وضوء jechuun maal jennu? Bishaan ittiin wudu'a godhatan وضوء بفتح الواو. Wudu'a jechuun hubnoota afran san dhiquu akkasii addaan jiran. Rabbi warra fahamu haa taasisu. Humraan ibnu Abaan kun رأى عثمان، عثمان arge، رضي الله عنه. دعا عثماني كان كيام بوضوء، bishaan ittiin wudu'a godhu naa fidaa jedheeti yaame. فأفرغ، bishaan kanan dhangalaase، على يديه، harka isaa lamaan irratti، من إنائه، qodaa sanirra. فغسلهما، harka kana lamaanin dhiqee، ثلاث مرات، marroo sadi. Harka lamaan jechuun ganaa lamaan haga wudu'atti hin seenin, haga مضمضة fi استنشاقا godhin, haga afaanii fuudhuuf funnaanii fuudhuun gahin maal dalaga dura? Nam harka isaa lamaan, ganaa isaa lamaan marroo hagam dhiquwen? Sadi. Wudu'a duratti ganaa kana lamaan marroo sadi dhiquun xukmiin isaa maal jenna? Sunna, sunnaa jedhama. Sunnaa wudu'a irraa lakkaa'ama. Ganaa haga asii marroo sadi dhiquun sunna. Yoo nama hirriibaa ka'e taate hoo sadi dhiquun, yoo harka san qodaa keessa seensisuu ka fedhu taate dhiquun maali? Waajibaa jechuu gaafas. فإنه لا يدري أين باتت يده. Harki isaa nafa isaa kanarraa bakka tam qaqqabataa bultee hin beeku reehi. Harka bakka gartee siniin waa najisni bahuun fa qabataa bulte sanuma fuudhee bishaan keessa yoo seensise, bishaan sun ittiin xahaaratuuf hin ta'u jedhan. Nama hirriibaa ka'e yoo taate haga qodaa bishaanii keessa seensisin sadi dhiquun waajiba. Yoo ka hirriibaan ka'in ka wudu'umaaf dhiqu taate hoo sunnaadhaa jedhan. والله أعلم. Rabbi sawaaba nu haa qunnamsiisu. فأفرغ، in dhangalaase bishaan، على يديه، harka isaa lamaan irratti، من إنائه، qodaa isaa sanirra. فغسلهما، harka lamaan in dhiqee، ثلاث مرات، marroo sadi. ثم أدخل، eeganaa in seensis. Eenyu? عثمان رضي الله عنه. يمينه، mirga isaa، في الوضوء، bishaan keessa seensisee. وضوء yoo jenne bishaan jenneen, wudu'ni dalaga humnoota afran san dhiqu. Harka isaa ka mirgaa في الوضوء، bishaan keessa seensi. Bishaan keessaa baasees maal godhare? Harka bitaatiin مضمضة fi استنشاق godhaa jechuun. Bishaan harka mirgaatiin baafatees kanaan godh. ثم تمضمض، eegana hin lulluuqate، واستنشق، funnaanitti ol fuudhe، واستنثر، gadi deebise. Kanaaf Rasuulli عليه الصلاة والسلام tokkoon keessa yoo hirriibaa ka'e, yoo wudu'a godhe, bishaan funnaanitti ol fuudhee achii gadi haa deebisu. فإن الشيطان يبيت على خيشومه. Sheyxaanni funnaan namaa kana seenee achi gubbaa bula jedhan keessaan. Maaliif jennaaniin qaawwi funnaanii kun qalbii walit dhaabata jedhan. Qaawwi isaa kun akka qalbiitti gahee qalbii san waswasuun isaa aanja'uuf achi keessa bulaa jedhan sheyxaanni. Ajaa'iba! Wanni waan akka qilleensaa ka bakka mara seenuu Rabbiin laaffisee fi akkam godha? فإن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. Bakka dhiigni keessa yaa'u kana cufaa keessa yaa'a sheyxaanni. فضيقوا عليه المجاري بالجوع. Karaa inni keessa gulufu kana beelaan itti dhiphisaa jee Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Namni yoo amma wayita mara quufe maal ta'a? Dhiigni isaa guddatee karaan dhiigaa hiddi kun babal'ata jechuudha. Sheyxaanni keessa gulufa akka dansa. Yoo namni nyaata guddisuu dhabe hoo itti dhiphatti jedhan karaan inni keessa deemu kun. Namichi akkasitti hidda dhiigaa keessa deemu funnaan seenuu way dadhaba. Kamtu irra bal'aa? Rabbi warra fahamnu haa taasisu. Kanaafuu shayxaanni achi gubbaa bula jedhan. Bakka inni bule san dhiquu taatii jechuu bishaan funnaan seensuun duuf. Shari'aan teenna alhamdulillah shari'aa kamaalummaa qabdu ta keessaaf duuballee akkaataa itti xahaarfatan nama barsiiftu jechuu. فلله الحمد والمنة. Kana wanni funnaan seensaa jedhaniif. ثم غسل eeganaa عندك عثمان رضي الله عنه وجهه fuula isaa ثلاثا marroo sadi dhiqeeya. Mamoodaa fi istinshaaqni tun haganaa way dubbate godhee malee nuu dhufti, laakiin cadadni isiillee fuula sadi dhiqe. Waajibni hagam jeen? Marruma takka, lammaffaan sadaffaan sunna. ويديه harka isaa lamaanillee hin dhiqee إلى المرفقين haga ciqilee lamaaniit ثلاثا marroo sadii dhiqe Cusmaan رضي الله تعالى عنه. إلى المرفقين وأيديكم إلى المرافق قرآن الله كسما يديمي haga ciqileetti jechuun kuni ciqileen hoo hin dhiqamtu moo daangaa bakka dhiqaansi kun itti dhaabatu ciqilee godhe Rabbiin Qur'aana keessatti إلى المرافق hoyteedhu. Hadiifni illee kunoo akkasuma. Ciqileen hoo hin dhiqamti moo? Ee, Rasuula bayyanse عليه الصلاة والسلام، لأنه ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام في حديث رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله أنه غسل يديه حتى أشرع في العضد. حتى أشرع يعني حتى أدخل الغسل في العضد haga irreetti ol seensutti dhiqee Rasuulli Rabbi. Qur'aanni amma haga ciqileetti hoyteedhu akka waan achi bira ol hin dabarsine, laakiin Qur'aana kan dalagaa isaatiin addeessedha Rasuulli. Waysa haga irreetti ol seensutti inni dhiqu ciqileelleen edaa bakka dhiqan keessa jirtiin dhiqamtiyya. Kanaafuu isa qabbanaafa nama haganuma akkana godheet asumaan tuqee deebi'uuntu jira ka ciqilee isaa bishaan wudu'aan tuyi suni gabaabatuudha. Waan waajiba taherraa Rabbii warra guutu nu haa taasisu. Guyyaa qiyaamaa تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. Faayni Rabbiin ummata Nabi Muhammadii godhu bakka bishaan wudu'aa dhaqqabe mara dhaqqabdiidhan guyyaa qiyaamaa. Haga asiitti Abu Hureyraan fa haga bobaatti oofa jedhan رضي الله تعالى عنه. Akka faayni haga achiitti harki kee luyti kee muxaa ta'uuf miilallee tadhiitu haga mogoleetti ol seensiftutti harkallee haga irreetti akkana dhiqe Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Bakka waajib dhiquun waajib ta'uu fi bakka sunnaa wal keessa seensanii jechuun. ويديه إلى المرفقين harka isaa lamaan haga ciqilee lamaanii ثلاثا marroo sadii dhiqe Uthmaan رضي الله عنه. ثم مسح eeganaa hin haqe برأسه mataa isaa. Mataan ka haqamu marruma takka jedhan. Hadiisa hedduu keessatti, hadiisa sananni isaa sahihaa keessatti mataan ka massahamu مرة واحدة marroo takka callaa jedhan. Akka gartee tiniin fuula wayta dhiqan sadi godhan, harka wayta dhiqan sadi godhan, miila lamaa wayta dhiqan sadi sadi godhan, mataan sadin tahuu jedhan. Ka isaa ghaslii miti, masxi. Kanaafuu marroo takka callaa massahama. وامسحوا برؤوسكم والباء للإلصاق لا للتبعيض. Kanaafuu kayfiyyaa akkaataa mataa itti massahanillee ganaa hadiifni nu dhufa yoo Rabbi fedhe. Rabbi warra fahamnu haa taasisu. ثم غسل eeganaa hin dhiqee كلتا رجليه كلتا lamaan رجليه miila isaa lamaan miila isaan dhiqee Usmaan ثلاثا marroo sadihi. ثم قال eeganaa hin jedhe wayta wuduu'a irraa bahe: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي arge يتوضأ. Ka wudu'a godhatu naxwa wudu'ii haadhaa akka wudu'a kiyya kanaatti. Mislan jenne naxwa jedhe. Misla wudu'ii gaafa jenne wudu'a kiyya kanaaf ka nabiyyii waa takka addaan hin jiru jechuu farada jedhan mislaan. Naxwa yoo jenne hoo kiyya kun ka nabiyyiitti in kalaawaa jechuudha. Akka nabiyyii wudu'a godhutti namni godhee way danda'a namni biraa hin danda'u. Kanaafuu misla jechuuf naxwa jechuun addaan jirti. Akkana kaayan ulamaa'in rahimahumullah misli jechuun adoo akkas jedhe ka rasuulaa kiyyuma kana homaa addaan hin jiran jechuudha. Naxwa jechuun ammoo fakkaataa wudu'a kiyya kanaa. Eeganaa rasuulli maal jedhe Usmaan radiyallahu an rasuula ka wudu'a godhu argee naxwa wudu'ii haadha fakkaataa wudu'a kiyya kanaa. Kuni maal amma sahaabaan akkatti sunnaa nabiyyii nama isaan duubaa dhaalchisan laal dalaga'an agarsiise Usmaan. Silaa afaaniilleen kana dhiqi akkana godhi akkana godhi jedhee afaaniilleen itti himuu hin danda'aami. Laakiin biratti wudu'a godhee agarsiise. Ka dalagaa kanatu irra namaa gala nama gadi bu'a jechuuf ka afaaniin himanirraa jedhan. Sahaabaan sunnaa nabiyyii wal dhaalchisuu akkana futuna itti qaban. Ridwaanullahi ta'ala alayhim. وقال رسول لنجي عليه الصلاة والسلام من توضأ نمني وضوء قدت نحو وضوئي هذا فكاتا وضوءك يا كانت نمني قدت رسول كان جد عثمان رضي الله عنه من توضأ وقال أنتني رسولا نمني وضوء قدت نحو وضوئي هذا فكاتا وضوءك يا كان ثم صلى إيجنا كثلاث ركعتين ركعة لما وضوء مسني وضوء تكورته إن بلسين أدو ركعة لمن سلانين رسول كان عليه الصلاة والسلام قال لبلال حدثني يا بلال أرجى عمل عملته في الإسلام فإني سمعت دفا عليك في الجنة كبكبي كوبي تيتي كوبي كبكب قدا كجنة كيسا ندور ديمت أرجي بلال wanni ati san argattee maalii jedhee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa rasuula halkan tahi guyyaa tahi wudu'an godhadhu godhadhee wudu'a sanii raka'ata lama salaatu malee nafoo sanuma yoo taatellee jedheen. Kanaafuu wudu'a godhatanii itti irraa bahan bilaashatti hin balleessan raka'ata lama salaatan. Raka'atayni ba'da xahaara'aa jedhamti. Namni duuba wudu'a godhatee fakkaataa wudu'a kiyya kanaatti rasuula jedha alayhi salaatu wassalaam ثم صلى ركعتين إيقنا ركعة لما صلاة لا يحدث كان هاسوين فيهما ركعة ترى لمان كيست نفسه لبو إساتي واتك كان هاسوين هاي دندها ما جرى إيه صلاة كيسو إتدافر نبكر وجيرهم تيسني ميري ربي الرحمة وهاقول سبحان الله. أك عمر بن الخطاب إني أجهز جيشي وأنا في الصلاة anka salaata keessa dhaabadhu jeeshii geegessa jedhe fuunnoo itti qalbiin tiyya achi jirti. Laakiin sun amrii diinaati. Waan diinaati. Teenna ammoo duniyamatti bobbaati. Rabbi rahmata nu haa godhu. Namni duuba wudu'a kana duubaan raka'ata lama salaata. Laa yuhaddithu kan haasoyne fiihima raka'ata sana lamaan keessatti nafsahu lubbuu isaatti ka waan haasoyne ya'ni shay'an min amri dunyaa amrii duniyaa kanas beekee sayyaafne jechuudha. Mee guyyaa tokkollee taatu haa laallu. Adu wanni takka duniyaan qalbii keessa nan dhufee raka'ata lama an geessuu danda'a mee itti haa laallu. Allahu akbar subhaanallah. Nafsahu jechuun kun lubbuu isaatti kan haasoyne maal amrii duniyaa jedha. Amrii duniyaa akkamitti danda'ama wanni kun? Wanni qalbii irra nama dhufu kuni akka lama jira jedhan. Tokko ka dhufee dabru jira. Qalbii irra nama bahee ituma san dagatan. Tokko ka dhufee qalbimarra taa'u jira. Ka dhufee irra dabru san dhooguu hin danda'an akka inni qalbii irra hin dhufne godhuu hin danda'an. Nam godhee danda'u jira? Hin danda'an. Laakiin ka dhufee qalbii irra taa'u qalbiin xiqqoo jala deddeemtu kana qalbii irraa kutuu qabanii. Laa yuhaddithu fiihimaa nafsahu jechuun kanuma jedhan. Inni dhufee qalbii irra turee qalbiin waliin olii gad deemuu feete qalbii irraa dhaaban. Sani faarfamaan jedhan. Akka inni qalbii irra nan dhufneeyyuu godhaan ammoo hin danda'amu. غفر له إساء إيفم ما تقدم واني دبر من ذنبه شبو إساء نمني وضوء كنا قدته ركعة لما صلاة ركعة تنا لمان كيستي كنسب إساء تنهاسوين أمري دنيا غفر له إساء إيفم ما تقدم واني دبر من ذنبه شبو إساء شبو تتقون إني ركعة تنا لمان دور دلقه دبرسه. Kanaan irraa dhiqamti. Alhamdulillah, faaruun ka Rabbiiti. Akkana jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Rabbii warra ittiin gorfamu nu haa taasisu. Kayfiyyaa wudu'aati kun. Kayfiyyaa wudu'aa, akkaataa wudu'a itti godhatan. Sadi sadi dhiquun hubnoota tana sunnaa jennee, ka dhiquun waajib ta'u hagam jenne? Marroma takkattiidha jechuudha. Rabbii warra fahamu nu haa taasisu. Hadiisa Bukhaariif Muslim irratti walii galan kun. Rabbiin nu haa fahamsiisu. Ittillee nu haa dalagsiisu. هكذا يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. ربي nu haa fahamsiisu jira. عن عمرو بن يحيى المازني رحمه الله عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأكفأ على يديه من التور واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يديه فغسلهما مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية: بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية: أتانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر. التور شبه الطست. Akkana jedhan. Rabbii warra fahamu nu haa taasisu. Hadiin saddeeteffaa Amr ibnu Yaxyaa irraa odeeffama, Almaazini, ilmaan Maazinii irraa ka ta'e. عن أبيه, Amriin kun abbaa isaa Yaxyaa irraa qara'eya. قال, abbaan Amrii Yaxyaaniin jedhe: شهدت عمرو بن أبي حسن, شهدت dhufeya, Amrii ilma abbaa Hasan bira dhuf. سأل, Amrii ilma abbaa Hasan kun ka gaafatu bira dhuf, Abdillah ibnu Zaydii ka gaafatu. عن وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم, وضوء نبييرا. Amrii ilma abbaa Hasan ka Abdillah ibn Zaydii wudu'a nabiyyiirraa gaafatu bira dhufe anii jedha Yaxyaan, abbaan Amrii sanii. فدعا, Abdillah ibn Zaydii niyaa, بتور, kubbaayyaa, من ماء, bishaan if keessaa qabu naa fidaa jedheeti yaa. Tawriin kun waan akka distiilleen jedhanii. فتوضأ لهم, warra isa gaafate kanaa wudu'a godhate. Warra kana barsiisuuf wudu'a godhate Abdillah ibn Zaydi. Dalagaan agarsiise kunillee akkuma Usmaan, وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم, وضوء نبي ربي عليه الصلاة والسلام godhateet garsiise. فأكفأ, qodaa kana gadi dabse, inaa'a gad dabse, على يديه, harka isaa lamaan irratti, من التور, qodaa irraa kana gad dabseet buufate jechu. واستنثر, funnaanitti ol fuudhe bishaan, ثلاثا, marroo sadi, بثلاث غرفات, hammaarraa sadihiin. Hadiisni kana irra sahiha jedhan, ka sadihii walin qabu. Madmadaaf istinshaaqni illee istinsaaruma kana dura jirti beekamtu'u. ثم أدخل يده, eegana harka isaa in seensee. Maal keessa? Xaasaa bishaanii yookaan distii bishaanii keessa seensee fudhatee. فغسل وجهه, fuula isaa dhiqe, ثلاثا, marroo sadihi. ثم أدخل يديه, ammallee harka lamaan seensee bishaan fudhatee. فغسلهما مرتين إلى المرفقين, harka lamaan marroo lama lama dhiqe ega ciqileetti. Fuula gam dhiqe? Sadi. Harka hoo? Lama lama. Akkana wal dhadhabsiisuulleen in jiraa jechuudha. Fuula sadi, harka lama, miila tokko. Tokkumaa gadi hin godhin malee tokko ol sunnaa inni ree. Tokkoo gadi godhuun sila akkam? Tokkoo gad godhuun akkam? Akka dhadhaa dibatu jedhan bishaan. Ka bishaan kun ifiin namarra yaan. Gaafa akka dhadhaa bishaan akkana dibeetiin hin jedhe, takkallee dhiqate hin jedhamu jechuu, sun takkaa gadi jedhan. والله أعلم. Duuba harka lamaan hin dhiqe, إلى المرفقين. Haga ciqilee lamaaniitti marroo hagam? Lama lama. Abdillahi ibnu Zaydiiti namni kun. Abdillahi ibnu Zayd ibni Caasim radiyallahu ta'ala anhu. ثم أدخل يده، eegana harka isaa bishaan keessa seensee، فمسح رأسه، mataa isaa haqe، فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة. فأقبل بهما، أقبل بهما يكون يعني بدأ بهما من قبل رأسه. أقبلان كن أكوان دوبرا غرا دراس ديبسه، وأدبر يغنى لكوان دوبت ديبسه، أكس فكاتا. لكن رواية بدأ بمقدم رأسه جت تأفت سني ولقلتوف. فأقبل بهما يكون أي بدأ بهما من قبول رأسه، فولدور متارة جلق بهر كلمانين، وأدبر دوبتين ديم، إيغانا ليتشرا أسد ديبسا متى مر إساء كما سحمو متى كاتا الرسول ربي اتهاق أكسي عليه الصلاة والسلام. أكنا قد إيه قرين نما في الرديس، أكنا قد إيه رسول ربي أكسي تمسحني جأن. إيه قرآن ربي اللي وامسحوا برؤوسكم خير سن نمني نما أدس دلقان نبي محمد عليه الصلاة والسلام. كنافو متى ويتحق والكلمان جيسيت أتشينغهيت درر رجل كفي أتشينغهيت أسد ديبس سانوما قرر كيس سينس. أما مسبحة الربسيتو قبتنا لمن قرر كيس سينس أبدو تنانو دوبر مسحا جأن رسول ربي عليه الصلاة والسلام. gurra masahuun mee eessatti dubbatame jedhan? Matama dubbatama kun hadiisa keessatti. Qur'aanni illee wamsaxuu biru'uusikum callaa'e. Hayyee, gurra dubbatuun mee ayna ذكر الأذنين؟ والأذنان من الرأس، داخل في قوله تعالى وامسحوا برؤوسكم. قر لمان eessarra jira jedhan? Mataarra jiraayu. Mataa masahaa jechuma qur'aanaa san keessa jira gurri illeen jedhan. Akkuma gartee fuula dhiqaa jechuu keessa afaanii funnaanitti fuudhuun jirtu akkas dabarsineemi, mataa masahaa jechuu san keessa gurrallee masahaa jechuun jirtii jedhan. Qur'aanni eessatti dubbate gurra yoo jette, achi keessa jirtii jedhan kunno. Wallahu a'lam. فمسح رأسه، متى إساء نقه إنون كن عبد الله بن زيد. فأقبل بهما يجون يعني بدأ بهما، أركلمان جلق من قبول رأسه، فولدور متى إسارة، وأدبر دوبتين دين، إيغانا أتشرا سد بسو. رواية دفتن هما مرة واحدة، مرة تكج الله متى مرة تكمل سديت ديبسون انجروا جدا. Yoo sadiitti deebisanillee sunna, waajibin tahu. Waajibni marroma takka. Rabbi warra fahamnu haa taayisu. ثم غسل، إيغانا عندك رجليه، ميل إسا لمان. وفي رواية، الرواية كت، بدأ جلق بعبد الله بن زيد كن بمقدم، فولدر رأسه، متى إساتي شان قرتيتنين harka lamaan dhiqattee harkarra si'a fe'edoon ta'in haarawa fudhatteet. بدأ جلق بمقدم رأسه، fuuldura mataa isaatiin، حتى ذهب، haga deemutti، بهما، harka lamaaniin، إلى، gara، قفاه، qucee isaayidha. ثم، eeganaa quceen gahe، ردهما، harka lamaan in deebise، حتى رجع، haga deebuutti harki lachuu، إلى المكان، gara bakkee، الذي بدأ منه مسحي، irraa jala qabee sanitti. Asirraa jala qabeemi achiin gahee asit deebiseya. Akkaataan mataa itti massahan akkanaaya. Mataan mara isaatu massahan. Mataa kana gosa sadii akkaataan itti massahan. Mataa callaa gaafa ta'e, ka imaamaaf koofiyaan irra hin jirre, akkasitti mara isaatu massahan tokko. Kuni yoo imaamaa faa ifirraa qabaatan, imaamama callaarra massahan ka mataan tuyne. Lama kuni yookaanuu imaamaa jalaan mataa agas tuqanii irraan guutan. Sadi kayfiyyaa kana sadeentu rasuula irraa dhufeedhan alayhi salaatu wassalaam mataa massahuu keessatti. Fahamneemi? Mataa homaa irra hin jirre isuma massahuu takka, imaamaa maramee jiru massahuu ka mataan tuyne lama, xiqqoo mataa jalaan tuqanii gubbaan guutuu sadi. Akkana sadeen kanatu rasuula rabbii irraa dhufe alayhi salaatu wassalaam. Wanni massahan, wanni haqaan kuni mataa moo dabbasa? Maal haqaa jedhe rabbiin? Mataa moo dabbasa? Han bana rifeensa. Wamsaxuu biru'uusi, ru'uusi, mataa keessan haqaa. Mataa wanni Rabbiin jedhu. Kanaafuu namichi wudu'a godhe amma mataallee massaa'ee dabbasaa qaba. Adoo wudu'a kanaan hin salaatin dabbasaa san ifirraa haadi. Dabbasaan reefuu ati hayxe kun deeme, buqqee bishaan hin tuqne wayta sanii ganaa deebisi jennaani hi'oo ganaa deebisi hin jennuun. Maaliif? Waan Rabbiin haqaa jedhetu mataa dabbasama san haquudhaan mataalleen haqame jedhama. Wallaahu a'lam. Rabbi warra fahamnu haa taasisu. Mataan akkanan massahama. Dubartii yoo taate ammoo rifeensa achi dheeratu faanan ooftu, harka isii asumarra dhaabdi jedhan. Haddima mataa irratti homa hidhattee isii gubbaa jiru san gubba'aan akkasin massahatee, rifeensaa miti wanni Rabbiin massahaa jedhe san faanan ooftu, achumarraa asit deefti jechuudha. Kuftaa gubbaan massahittii hoo mataa qullaa massahittii aguma achiitti ooftii jedhan. Wallaahu a'lam. Rabbi warra fahamnu haa taasisu. ثم ردهما harka lamaan deebise حتى رجع haga deebi'utti harki lachuu إلى المكان gara bakkee الذي بدأ منه مسحي irraa jala qabeessanitti. وفي رواية رواية تكت أتانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي نتي دفه عبد الله بن زيد فأخرجنا له رسول بافن ماء bishaan في ثور distii wahii keessatti من صفر sibiila irraa kataate. Qodaa sibiilaallee bishaan itti buufatanii keessaa wudu'a godhatuun homaa hin qabu. Ka mukaa tahi, ka buqqee ka Rabbi uume tahi, yookaan hoo ka gartee macdina irraa tolfame tahi, ka sibiilaa tahi, keessaa wudu'a godhatuun homaa hin qabu, qodaa warqii fi meetaa malee jedhan. Qodaa warqii fi meetarraa hojjetame keessaa waa dhuguun, keessaa waa nyaatuun akkuma hin taane, bishaan itti buufatanii keessaa wudu'a godhatuulleen hin tahuu jedhan ka warqii fi meetaa. Rabbi warra fahamnu haa taasisu. Akkana jedhan, wallaahu a'lam. في ثور qodaa من صفر sibiila irraa ta'e. الثور tawri jechuun شبه الطست yoma akka distii jedhan, wallaahu a'lam. Wuduuni akkana godhatamaa, rasuulli Rabbi akkana godhe. Kayfiyyaa akkaataa mataa itti massahanillee hadiisa kana keessatti agarree jira. Kana moo akkanaan rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam Qur'aana namni bayyansu haasawa isaatiin bayyansina yookaanuu hoo dalaga'aan bayyansina, mujmala Qur'aanaa rasuulatu bayyansa alayhi salaatu wassalaam. Mataan akkanatti massahamaa jechuu, mataa akkanatti haqan. ولو بعض شعرة adoo garii dabbasaallee taate jedhanii akkas goggodhuun hin jiru. Gariin namaa bishaan buufatee ammoo harki isaa qonyeessee akkanatti oofa. Maal asiin harki kee yoom tuqe mataa? Itti gammaxxansi. برؤوس ba'attiin tuni للإلصاق harka mataatti gadi maxxansuu faraddii jedhan. برؤوس والباء للإلصاق يعني تلصق يدك برأسك. Akkasitti maxxansaniit akkasitti massahanii jechuu. Haga garteetiin cubbuun mataan dalage bishaan sirraa fifirrifsan wajjiin buutuu. Yaa Rabbi, warra dhiqatu nu haa taasisu. Akkanan massaha rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin nu haa fahamsiisu. Masxiin mataadha kana biyyi Rabbi irraa dhufe alayhi salaatu wassalaam. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Yaa jiran صرح وفي هذا الحديث صرح بمسحه كله وفصل كيفية المسح. حديث كان كيستك أما الرابانك عبد الله بن زيد متى مر إساتو إنك أما بكين تكنفتو نؤدس. Akkaataa itti haqanillee durarraa jala qabanii duubaan gayanii duratti as deebisanii. وشرع يبين بعضه والشرع يبين بعضه بعضا فدل على وجوب مسحه كله كما تقدم. متى مر إساتو مسحون واجبته الرتن قجيل. وامسحوا jedhee ajaja Rabbii santu akkana jedha. Nabiyyiitu ajaja san bayyansuuf akkana masahee nu garsiisa عليه الصلاة والسلام. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعجبه التيمن في تنعله وترجله وطهوره وفي شأنه كله. حديث من كتابك أنا كيست أرقم حديث بخاري مسلم الرتي ولي قال نيره إن بيتن كان جلقب كتابة دبرسي. عائشة الرا ودي فما ابن سقلف فادا رضي الله تعالى عنها قالت، عائشة جد: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي تهيجر يعجبه كي تجالت شيسته. Attayammunu, mirga dursuun, yucjibuhu, rasuula kana ka jaalachiisu tahe alayhi الصلاة والسلام. التيمن أي البداءة باليمين، التيمن أي البداءة باليمين، mirgaan jala qabuutu isa jaalachiisa rasuula Rabbi. Fi tana'ulihi, kophee godhatuu keessatti, kophee wayta godhatu tan mirgaa dura godhatan, miila mirgaatu kabajaa qaba jedhanii isatti dura godhan. Fi tana'ulihi, kophee godhatuu keessatti, wa tarajjulihi, mataa filatuu keessatti illee, rifeensa mataa yookaan ka areedaa filatuu keessatti illee mirga dursuun ka isa jaalachiisu ta'e. Mataarraa gara mirgaatiin jala qabaa jechuun filuu, haaduulleen akkasuma gara mirgaatiin jala qaban. Mirga kanatu ashrafummaa qaba bita'aarraa jedhan. Rabbiin ifumaa uumeet ifumaa wal dabarse, martuu uumaa Rabbiiti. Kun kanarra maa caala jechuun Rabbiin harkatti Rabbiin afaan dhaabatuu taate dubbiin. Rabbiin eega ifumaa uumee ifumaa wal dabarse, dhageenne tole jenne, yaa Rabbii kennaa malee maaltu nurra jira? Homaa. Rabbii warra dhageenne tole jenne jedhu nu haa taasisu. Kanaaf yucjibuhu, rasuula ka jaalachiisu ta'e alayhi salaatu wassalaam, attayammunu, mirgaan jala qabuun, fi tana'ulihi, kophee godhatuu keessatti tan miila mirgaa dura godhan. Wayta baasanillee hoo bita'arraa dura baasan, mirgi keessatti haa hafu. Watarajjulihi, dabbasaa ammas yookaan rifeensa mata'aatiif ka areedaallee filuu keessatti gara mirgaatiin jala qabuutu isa jaalachiisa. Waxuhuurihi, xahaarfatuu keessatti illee, waxuhuurihi, baaba wudu'aa asiin gale hadiisni, xahaarfatuu keessatti illee mirgaan jala qabuutu isa jaalachiisa. Xahaarfatuu wayta jennu, hadasa xiqqaarraa xahaarfatuu wudu'aan, hadasa guddaarraa xahaarfatuu dhiqannootaan. Xahaaraa tana lachi keessattuu mirgaan jala qabuutu isa jaalachiisa rasuula alayhi salaatu wassalaam. Amma hubnoota wudu'aa keessaa ka mirgaan jala qabamu eessatti? Mirgaan jala qabuun aanjaan ban harkuma lamaaniif miila lamaan keessan laalamaa jedhan. Mirgaan jala qabuun malee fuuluma kana addaan qoodanii mirga dura dhiqanii bitaa eeganaa dhiqan jechuumi. Wayta harka lamaan dhiqu mirga dura dhiqaa, wayta miila lamaan illee dhiqu mirga dura dhiqaa jechuu. Fi xuhuurihiin ta wudu'aa akkan. Ta dhiqaan sanafaa hoo mataarraa gara mirgaatiin, nafallee gara mirgaa dura, eeganaa duuba, eeganaa bitaatti dabaraa jechuun. Nafa dhiqatuu keessatti illee akkana jedhan. Wa xuhuurihi, xahaarfatuu keessatti illee mirgaan jala qabuun ka isa jaalachiisu, mirga dura xahaarsuun ka isa jaalachiisu ta'e rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa fi sha'nihi kullihi, wa fi sha'nihi, haala isaa, kullihi, mara keessattuu mirgaan jala qabuutu ka isa jaalachiisu ta'e rasuula alayhi salaatu wassalaam. Wa fi sha'nihi kullihi, هذا عام يريد به الخاص، kuni caammii khaasiin itti fedhamedha. وفي شأنه كله، haala isaa mara keessattuu mirgaan jala qabuutu isa jaalachiisa. كالأخذ، akka fudhatuufa mirgaan fudhata. والإعطاء، akka kennuufa mirgaan kenna. Sadaqaa masjida keessatti itti gaafatannaa bita'an kennu jira gariin. Bitamaa yoo sii kennanoo guyyaa san hin ta'u. Kanaafuu mirgaan jedhan, waan silaa kabajaa qabu mirgaan dalagama. Wanni kabajaa qabu kennuu mirgaan, fudhatu mirgaan, salaama baafatu illee noo garamit dura baafatan? Salaatarraa garamitti hamba mirga dura baafatan. وفي شأنه كله jechuun waan akkanaa kanneen keessatti jedhan. Ammoo mana fincaanii seenuu takka, masjidaa bahuu lama, furrii ifirraa baasuu sadi, waan akkanaa keessatti hoo bita'aatu itti durfamaa jedhan. Mana fincaanii seenan miila bita'aatiin dura seenan, mirgi kabajaa qabaalatti haafu. Wayta gartee isiniin furrii baasanillee hoo harka bitaatiin. Wayta ammas masjidaa bahanillee hoo hayee kamiin dura bahan? Miila bitaatiin. Waan akkasii bitaa itti dursan. Waan kabajaa qabu ammoo hoo mirga itti dursan. Akkana dalaga rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Mirgaan dalaguu qabna. Kanaafuu mirgaan nyaatu, mirgaan dhuguu, mirgaan fudhatu, mirgaan kennu. Shayxaanaa fi kaafiratu bita'an nyaata, bitaan dhuga. Jaratti hin fakkaatinaa rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Naan bitaan nyaataa deemu akka inni fokkatu gartanii fuula hamma. أعوذ بالله من ذلك. Rabbiin kuffaara irraa, haala kuffaara irraa warra fagaatu nu haa taasisu. Akkana dalaga rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Harka mirgaatiif miila mirgaa keessa. Harka mirgaa harka lamaanii fi miila lamaan keessaan mirgaan jala qabuun kuni inni waajiba moo sunna, bakka biraatti irratti haasawa yoo Rabbi fedhe. Akkana itti Aishaan radiyallahu ta'ala anha. An Nu'aymin al-Mujmiri radiyallahu ta'ala anhu عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين، غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ لمسلم: رأيت أبا هريرة يتوضأ فغسل وجهه ويديه حتى كاد يبلغ المنكبين، ثم غسل رجليه حتى رفع إلى الساقين، ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. وفي لفظ لمسلم: سمعت خليلي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. هذين كرنيفة نعيم المجمر الرا وديفم. نعيم المجمر، نعيم بن عبد الله المجمر، نعيم المجمري كان نعيمي مع عبد الله المجمر. نعيمي وآرس يعني مجمر يجون كوآرس. نعيمين كني إني تابعتو الرايرة أبا عبد الله صحابي، لقب لقب هو وأبوه بالمجمر. إسا في نعيمي كان أبان إسا عبد الله اللين مجمر جتو يا ماما وري لتشو والروا آرس، لأن كل واحد منهما يجمر أو يجمر مسجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أي يبخره. ويا جمعة مسجد رسولات وآرستي جدًا كيس مسجدات يجرفون مجمر والنسان جرنيف كنافية وان أرقاوا كفول إنسان بريدة مسجدات آنسون آرسون ويا جمعة دا شرعي كيست ومجراتي جاء وان أرقاوا إتانا متم إتانا فآن سننبت ترانو وهين أرقيسو في عرفتي في إتانا كان وهين أرقيسو مو وان برا كيس بربادا ميما durummaa faa keessa barbaadan, barakaa keessa barbaadan, waliyyii dhufaa kabajaa waliyyii faa jedhan. Dhaanni waan akkanaatiif malee wahiin urgeessuuf hin seewwan. Si akka libaan jaawwu jedhanii, libaan zakar jedhanii, kun hiyyummaaf tola, kuni maaliif tola, kuni maaliif tola. Rabbiin ka akkas jedhe hin dhageenye, nabiyyiillee ka akkas jedhe hin dhageenye. Hiyyummaaf durummaalleen harka Rabbii jirti jalla wacalaa. Nama dur irraa haga ammaatti aarfatu fatakkaan duroomiin garte hiyyummaaf durummaan harka Rabbii jirti. Bakka isiin jirtu haa barbaannu durummaa hiyyummaa Rabbiin muslimtoota irraa haa deebisu. Kanaaf Nu'aym al-Mujmir, Nu'aym ibn Abdillah, Nu'aymi taabi'a abbaa isaa Abdillaahitu sahaabiyyi. Mujmir maaliif jedhaniin jennu? Masjida nabiyyiitti waa aarsan jarri kuni. Masjidatti waa aarsuun inuma jira. Masjida keessatti ka waa aarsan yoo gartan kuni maali akkan jenne hima jira guyyaa jum'aadhaa jedhan. Malaa'ika Rabbiitullee dhufa, masjida mu'mintoota dhufa, bakkeen malaa'ikni mu'mintoonni itti argaman urgaahuu qabdii jedhan. Guyyaan jum'aa yoo tahe hulaa masjidaa mararra malaa'ika dhaabata jedhan. Qalamaa fi xalayaa qabatanii yaktubuuna al-awwala fal-awwal ka dura seenu barreessa. Ebalu sa'a tokko seen ajriin isaa akka nama gaala qale, ebalu lama seen ka nama loon qale, ebalu sadii seen akka nama korbeessa kenne, ebalu afuris seen akka nama lukkuu kenne, ebalu shanis seen akka nama okokkaa yookaan buuphaa yookaan killee lukkuu kenne. Yoo imaamni minbara irratti bahe xawawuu suxufa waraqaa san maranii wajaa'uu yastamicuuna dhikra khutbaa caqasuuf isaan illee ol duudanii jedhan. Bakka malaa'ikni keessatti argamanii jechuun maaliin masjidni mu'mintoonni illee kanaafuu bakkeen akkanaa urgaa'uu qabdii jedhan. Waliigalle masjidan urgeessan waa itti aarsuun yookaan waan urgaawaa ka akka shittootuu dibuun. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ra'aa nukhaamatan fi qiblati almasjid dhoohaa namni asirratti tufe arge gaaf tokko faqaama waxakkahu ka'eeti irraa hohoofe. Tokkoon keessan haala Rabbi dura dhaabatuun akkamitti tufa akkasitti garana fuula deebi'ee jiran. Amma atummaan kun ka banii Aadam ka makhluuqaa namni fuula keessatti deebi'ee jedhee fuula keessi tufuu hin feeta. Akkamitti Rabbitti haala maqoo jirtuun, haala Rabbitti fuula deebitee jirtuun if dura tuftaaya. Sababa gara qiblaa fuula deebi'ee tufuutiin imaama tokko shaaree jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ambaan otoo salaatu jedhee gara qiblaatti tufu. Lammata namni kun isiniin hin salaatin jedhee Rasuulli Rabbi ambaan alayhi salaatu wassalaam. Rabbii warra gorfamnu haa taasisu. Duuba dhoohaa akkas masjida irratti argee irraa hohooqeet mee waan urgaawaa naa fidaa jedhe Rasuul. Gurbaa tokko ka zamana kaluu fuudhee jira, isa fiigaa dhufe fuudhee itti dibeedha Rasuulli Rabbii. Waan urgaawaa dibuulleen hin jirti, achirraa fudhan. Aarsuun hin jirti kanarraa hiya. Masjidoota illee warra kabaju akkasiin Rabbiin nu haa taasisu. Kanaaf Nu'aym al-Mujmir jechuu kanarratti kaafnee wanni inni akkas jedhameef, Nu'aymi taabi'a, abbaan isaa Abdillaahin sahaabiyyi, warri lachuu masjida nabiyyiitti waa aarsanii jedhan guyyaa jum'aa. Kanaaf kanaan yaamaman. Abi Hureyraa irraa odeesse Nu'aym رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، نبي ربي أبو هريرة، أنه قال، رسول جد: إن أمتي، أمني تية، المراد بالأمة أمة الإجابة وهم المسلمون. أمني تية رسول ربي، أمني تية رسول يدونتني أمة إجابة أيضا. من رسول لما أمة الدعوة، أمة إجابة. أمة الدعوة يجون تدعوان اتجاهي ديديتشو، أمة إجابة يجون تيامين إسلام أمة يامن اتجاهي أواتيتشو. أمة إجابة غير أني مسلم توتا يجو أمة إجابة ربي نواتايزو. أمة النبي محمد أمة دعوة، أمة إجابة يجون كان أمة دعوة يجون كم جن والريامج إسلام أمة يامن اتجاهي ديد كدعوة يجون، كإجابة يجون كأوات يامج ساني مسلم توتا يجو. كناف أنه قال نبيين جري عليه الصلاة والسلام: إن أمتي، أمنتي، يدعون إيام من يوم القيامة، ويا قيامة، يدعون إيام من ويا قيامة. حديث قريم بك يدعون يأتون إن أفن كيد اللجر. يدعون إيام من ويا قيامة غرا ببوق له حالتهني كل لساني بوقا حالتهن، محجلين ممطو حالتهني، كاركاف لكتي إساني ممطأ. مال الران؟ من آثار الوضوء، فانا بشا وضوء الرايا. من تيبوياك ياما ويتصيرات الردبر في ياما من ويتبك ميزانات ياما من وكبك كتابك إنما ياما من حال ببوق أولي ممط أولي تهاني أمتك إساك كانت الأفانية. الحمد لله رب العالمين. رب أمتي إساك الأوانها تايس. مال الرأي جن بوق أمان فولاتي مطمان هركالوكاتو. مال الرأي؟ بشان وضوء الرأي. نمني في مسلمة في إنجر وكبشان وضوء تكاي تنتقين هو أسمرتي على الله توري ربي نمرا ينها قجي. صحابان قاف توكو رسول ربي عليه الصلاة والسلام بقي الغرقة قبري جرم تدقيت زيارة قبريسا قبر مغند براتي تفقعوا في أساني ديمون انجرو وقت زياروه ورسا سلام الرتك رأيك دوي دبرسا أرارمك الأتيفي: وددت أن قد رأينا إخواننا، أبوت أبولي أنت نقري هو أنين كني جاء رسول ربي. أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ ما له أبولي أنت تيمي يعني صحابان أبولي أنت أدو قري هو تيكا تتوي تكم أبولي أنت تيمي. قال: أنتم أصحابي، إسن أصحابك يا أمتني. أصحاب يسوع رسول اتباس مقابد عاتيمي رسول اتباس تابعتوت اللي رسول اتباس. إن خير التابعين رجل يقال له أويس بن عامر جن رسول ربي عليه الصلاة والسلام. أصحاب يسوع تابع يسوع مقا رسول الرسمة أمرتو إلان بدآن سين كناف إسن أصحابكية وإخواننا الذين لم يأتوا بعد، obboleeyyan keenya adoo garree hawwe kan jedhu sun warra amman uumamin ka duniyaa irratti nun dhaqqabin, ummata kiyya ka ganaa dhufu san adoo rabbinaan eegeen agarsiise hawwee rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi ummata isaa ka dhuga'anu haa taasisu yaa jira. Ikhlaasa rabbiin nu haa kennu. Munaafiqa warra himatte ka dhugaan hin amanin rabbi nun taasisini jennaan. Duuba warri kuni dhufanii duniyaa irratti isin dhaqqabne yaa rasuula, warra duniyaa irratti hin dhaqqabin ka isii ummata kee ta'e guyyaa qiyaamaa akkamii ummata hagas ga'u keessaa beektaa jedhaniin sahaabaan. Yaa sahaabaa, mee dhagaha. Namni tokko odoo farda qabaate, fardi isaa kun fuulli isaa booqaa ka ta'e, harkaa fi miilli mummuxaa ka ta'e, faradoo gugurraayyii keessa seenee adoo dhufe, farda ifii kana keessaa beekaa namichi kun jedhee Rasuul. Beekaa? Ee, akka namichi farda isaa booqaa muxaa faradoo gugurraa keessaa beekutti, ummata kiyya fuulli booqaa harkaa luyti isaanii muxaa saniin beeka ka ardhan argin illee guyyaa qiyaamaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ummata isaa ka dhugaa Rabbiin nu haa taasisu. Namni fi muslima ifiin jedhu, shahaadaan na dhaqqabde ka jedhu, ka takkaa bishaan wudu'aa ifirran buusin, maaliin si beeka Nabi Muhammad guyyaa qiyaamaa ummata keessa? Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu. Haa hubannu, ummanni tiyya yud'awna, iyyaamaman, yawma alqiyaamaa, guyyaa qiyaamaa, gurran, bobbooqolee haala tahani, muhajjaliina, mummuxeeffamoo haala tahanii, min aathaari lwuduu, faana bisha faana wudu'aarra. Faman istaxaa'a, kanaafuu namni dandahe, faman istaxaa'a, kana Abu Hureyraa jedha jedhan Rasuulaami, faman istaxaa'a, namni dandahe, minkum, isinirraa, an yuxiila, dheeressu, gurratahu, booqinna isaa tana dheeressuu namni dandahe, falyafcal, haa dalaguu. وفي لفظ لمسلم، لفظي مسلم أديس كيست، لفظي مسلم حديث فيد كيست: رأيت أبا هريرة، نعيم المجمرين كن أبو هريرة أرجير، يتوضأ، كوضوء قدت، فغسل وجهه، fuula isaan dhiqe Abu Hureyraa، ويديه، harka lamaan، حتى كاد، haga dhiyaatu takka، يبلغ، gahuutti، المنكبين، gurmuu lamaaniin ol oofee ol oofee ol oofee. Wanni inni achiin gahuuf maal? Muxinni guyyaa qiyaamaa qasiinaa haa deemtu jechuuf. Abu Hureyra رضي الله تعالى عنه، حتى كاد، haga dhiyaatu، يبلغ، gahuutti، المنكبين، ceekuu lamaan, gurmuu lamaanii. ثم غسل، eeganaa hin dhiqe، رجليه، miila isaa lamaan illee، حتى رفع، haga dhiqaansan ol fuudhutti، إلى الساقين، haga mogolee lamaanii. ثم قال، eeganaan jedhe Abu Hureyraan: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي dhagaya جرنا، يقول، كجل: إن أمتي، أمني تي رسول يدون تنتم أمة إجابين، يدعون، iyyaamaman guyyaa qiyaamaa siraat irra wayta dabran. Ummatoota mara dura siraat irra ka dabrullee ummata Nabi Muhammadii bar guyyaa qiyaamaa. Uuma an duuba aannee gara qiyaamaa duuba aannee siraat irra dabruu keessatti dura aannee jedhe Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Namni kitaaba fudhatee siraat irra ummata dura dabru ummata Nabi Muhammad. Guyyaa qiyaamaa nagaa warra dabru Rabbiin nu haa taasisu. يدعون، iyyaamaman guyyaa qiyaamaa، غرا، bobbooqolee، محجلين، mummuxeeffamoo haala isaanii, harkaa fi luyti isaanii mummuxaa، من أثر الوضوء، faana wudu'a irra. فمن استطاع منكم، namni danda'e isinirraa, Abu Hurayraan، فمن استطاع، قولي أبو هريرات، أن يطيل، dheeressuu، غرته، booqinna isaa، فليفعل، haa dalagu. Akkana jedha. Muxinna dheeressuun hin aanjawaa irreetti ol seensan harka lamaan jenne, miilallee haga gartee isiniin mogoleetti ol deemsan jenne. Fuulli gara geessan hin qabu, ammoo yoo irraa ol bahan mataa dhiquu ta'a. Rabbiin ka dhiqaa jedhe fuula. وفي لفظ لمسلم، لفظ مسلم افتيت: سمعت خليلي صلى الله عليه وآله وسلم، خليلك يا دغه جد أبو هريرة، خليلك، جاللك يا رسول ربيتين خليل يدان. أبو هريرة رسول خليل godhatuun intaha jechuun. خليل isaan jechuun، خليل jechuun ka jaalalti isaa qalbii nama guutte, yoo waan biraa hin jaaladhee bakka itti jaalatuu kan qabne, khaliila jechuun akkasi. Amma Rasuulatu ummata ifii khaliilan taasifanne malee ummanni isaa khaliila isa taasifatuun in dandayamaa. Rasuulli Rabbii hoo Rabbiin khaliila taasifate, inni makhluuqa khaliilan godhatu, ummanni isaa isa godhatuu hin danda'a. Ammoo khaliila kiyya dhagahe, jaalallee kiyya, Abu Hureyraan رضي الله عنه رسول بانا، يقول كيف: تبلغ، نجيت، الحلية، faayni addeenna bishaan wudu'aati, sababa bishaan wudu'aatiin argame kanaan حلية, faaya jedhaniin، من المؤمن، مؤمن irraa، حيث يبلغ، bakka ga'u، الوضوء، bishaan wudu'aa bakka ga'u, bakka wudu'ni ga'u, faayni guyyaa qiyaamaa Rabbi isaan faayullee geettii ka jedhu Rasuula Rabbi dhagaye عليه الصلاة والسلام. Ummatoonni asiin dura, ummatoonni nabiyyoota asiin dura wudu'a qabaayyu. Manni asiin dura wudu'a qaba. Mutacalliman gaafanne, warra guyyaa kitaaba qara'uun gaafa. Manni asiin dura wudu'a qaba. Ee, manni asiin duraallee wudu'an qaba. Maaltu irratti nu qajeelche? Hadiisa hedduu qaba. Saarraan, gaafa Saarraan deeytanii niitii eenyu ta Ibraahim عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام, gaafa mootiin biyya Misraa. Fudhatu'uuf itti ka'e. Qaamat tatawadda'u wa tusalli, wudu'a gootee salaatteet, "Rabbi kaafirticha kana narratti hin moosisin" jettee Rabbi kadhatteen. Jureyjillee, Jureyji ka gaafa haati yaamte salaat sunnaa keessa jira, jalaa awwaatuu dhabe, haati du'aayii irratti gootee sunillee hoo, faqaama yatawadda'u, wudu'a godheet ol ka'eet raka'ata lama salaatee mucaa daa'ima dhalate hin dubbifne. Ummatoonni asiin dura wudu'a in qaban, laakiin wudu'ni isaanii guyyaa qiyaamaa isaan hin addeessu jechuu. Ajaa'iba! Wudu'a adoo qabanuu wudu'ni guyyaa qiyaamaa nama addeessu ka ummata Nabi Muhammad calla alayhi salaatu wassalaam. كما قال النبي عليه الصلاة والسلام في حديث رواه مسلم في صحيح: "سيما ليست لأحد غيركم". Booqinni fuulaatun, mummuxummaan gartee harkaa lukaatuni bifa isin malee ummatoota tokkollee hin tahinii jee Rasuulli Rabbi. Ummanni asiin duraa wudu'a adoo qabu wudu'a irraa booqinnaaf muxinni isaaniin argamu jechuudha. Ummata Nabi Muhammadii argame. Kanaan ummata ifii ka zamana isaa kalaqameen argin, ka isa duubaan kalaqame guyyaa qiyaamaa ummatoota keessaa kanaan beeka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu, ikhlaasa Rabbiin nu haa kennu. Yaa jarana hoo, wudu'nummaan godhatan kun fadliin isaa, darajaan isaa hagam geessi? Maal maal ittiin argatan? Subhaanallah! Rabbiin warra gartee egaa ceemphaa malee akkaan dheeressee wudu'a godhullee nu haa taasisu. Waan gartee Rabbiin darajaa keessan ol fuudhuun, ka cubbuu isinirraa buusuun isinii odeessuume? Ee, nu odeessi jedhaniin sahaabaan. إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد. Wayta ceemphaa ka qabbanaa kanas been nama ceemphitu wudu'a dheeressuu, tarkaanfii gara masjidaatti heddummeessu, wanni darajaan namaa oliin fuudhame cubbuun namarraa harcaatuun kanaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi ikhlaasa nu haa kennu, katmii Rabbi nu haa tolchu, Rabbiin nu haa.